osoo isin gaa'ila hin godhatin dura itti himaa turre jechuudha. Lakkii wanti kun booddeetti rakkisaa ta'uu danda'a. Mucaa kee faana yoo si jaalattes yoo si jibbites jalqabuma waan jiru dhugaasaa itti himtee daandii dhugaarra yoo deemtan isiniif wayya jenneetu gorsaa turre jechuudha. Kanaaf mucayyoo nama karas dhuftee kan kooti jedhaniit odeessaa turanii kan shiitii kan obboleettii Fayyisaati jedhanii akkas jechaa turanii garuu immoo dhugaan jiru mucaan kan koomiti garuu egaa nuti immoo gidduu gallee lakkii mucaan kanumsaatii jennee nuti immoo itoonni jiru sitti himuudhaaf egaa namatti seexanan taanu jenneeti. Kan waan jiru maatiidhaan teenyee jaarsan teenyee haasofnee furmaatatti kennuun ni danda'ama. Ana faarii keessaa bayii hin dogoggorre siin jechaa hin jiru. Obboleessi koo Fayyisaan dogoggoreera. Gaa'ila isaattis jeequmsa kan naqeessaadha. Maaliif itoonni jiru nuti darbinee gidduu keessanitti dubbii uumuun nurra hin jiraatu. Isa kanaaf callifnee hanga yoonatti immoo itti hima jennee teegaa turre inni siin himnudha. Isa kanaafi dogoggorri guddaan obboleessa koo bira jira. Kana maatiinis itti himaa turanii amma yoonatti isatu himuu dide. Isa kanaaf immoo egaa wanti godhan hin jiru. Dhiiga ilkaanii kaan tufaa kaan liqimsaati jedha miti Oromoon. Isa kanaafi ammas hin gorsa. Egaa mucattiin kun kan uumamte gaa'ila keessan dura waan ta'eef amma. Akkasitti kunoo obboleettiin Fayyisaa ofuma dhugaarratti ragaarratti baatee. Sini galee dhugaarratti baatee kun akkasitti sagalee amma kana baay'atu wanta na dhoksee iddoo kanatti otoo nan hin beekin dafqi koo karaa biraa yaa'aa jechuudha. Karaa lama yaa'aa jira jechuudha. Mana namaatti kan dafqa koo yaasu mucaa sana qofaa yaasu amma ilmoo keessan mee warra raba deemtan haadhaaf abbaa keessan yookiin obboleettii keessanitti kennattanii kan qallaba ishii kiraa manaa ishii seeran danda'e malee siin guddisu kan hin jettu hin jirtu. Biyyuma hambaa haadha keessan bira keewwattanii obboleettii garaati jettanii ilmoo keessan bira keewwattanii deemtanii yoo ilmoo keetti seeran qallaba namitti ko maashaallaadhaa kanatti ishiin isin booni fuula bareedduudhaatti dubbata. Wawwayyee ishii kanallatti diqaalaa fi nuumame ishii kanallatti ayyo shoshaa ko abbaayee ko ammutotaa ko. Caafi duraa kan hin argadhe karaa fira saatiti. Sana boodaan itti deemee karaa fira kollee dhugaadhaan mirkaneeffadhe jechuudha. Namni naannoo isaanii jiru jira firri waan ta'eef. Gudiisaa kana hundumaa gadi yaaftee obboleettiinis jechuudha. Kan isin garramu biraa ani fayyee amma uumaan jedhu. Nagaa Waaqayyoo siif haa ta'u Maartaa akkam nagaa keeti an nagaadha galata Waaqayyoo jirta ijoolleen kee maatiin kee hunduu nagaadha Fayyisaanis nagumaa siin jechuu barbaada. Nagaa kooti aansun immoo haalli amma isin keessa jirtan kun ana baay'ee natti hin tolle garuu immoo hundaafuu Waaqayyo beekadha waan ta'eef obboleettii koo ani kana siin jechuu barbaadu waan tokko jira jechuudha. Isa kanaaf immoo egaa hundumtuu waan dursa darbe waan ta'eefi in ulfaata akka kuni dhufus immoo baay'eetti yaadda'aa turre jechuudha. Gaafan immoo kana waan siin jechuu barbaadu yookiin ati obboleessa keetii dubbachuu barbaaddeetii ati obboleessa keerra dhufuu barbaaddeetii naan hin jedhin garuu akka namummaa tokkotti akka dubartii tokkotti baay'ee ulfaata otoo ana ta'es akkasuma jechuudha. Otoo ana ta'es abbaa warraa koo anarratti yookaan immoo daa'ima biraa hin qaba gaafa jedhanii ammam akka mileen nama cabu ammam akka nama yaaddeessu nan beeka. Isa kanaaf immoo dhugaadha. Ati hin dogoggorte jechuu koo miti garuu immoo dogoggora guddaa kan qabu obboleessa koo Fayyisaadha jechuudha. Naafanii osoo isin gaa'ila hin godhatin dura itti himaa turre jechuudha. Lakkii wanti kun booddeetti rakkisaa ta'uu danda'a. Mucaa kee faana yoo si jaalattes yoo si jibbites jalqabuma waan jiru dhugaasaa itti himtee daandii dhugaarra yoo deemtan isiniif wayya
jenneetu gorsaa turre jechuudha. Kanaaf mucayyoon amma karas dhufte kan kooti jedhaniit odeessaa turanii kan isheetii kan obboleettii Fayyisaati jedhanii akkas jechaa turanii garuu immoo dhugaan jiru mucaan kan koo miti garuu egaa nuti immoo gidduu gallee lakkii mucaan kanumsaatii jennee nuti immoo itoonni jiru sitti himuudhaaf egaa namatti seexanan taanu jenneeti. Kanaaf amma yoonatti immoo amma geessee dhaga'uu keettis baay'ee gaddeera. Akka nama tokkottis natti dhaga'ameera. Ani akka keetti toon taane fakkeenya ani bakka kee obbuuseen dubbachaa jira jechuudha. Anas itoo ta'ee akkaman godha san jedhu jecha baay'eetti natti dhaga'ame. Hamma geessee immoo dhaga'uu keetiifis guddaa nutti dhaga'ame jechuudha. Maaliif osoo jalqaba dhageessee jalqaba waan hundumaa jaalalaan dhaga'aa itti seentee manni keessa hin jeeqamu jireenyi keessanis hin jeeqamu jechuudha. Isa kanaafi dogoggorri guddaan obboleessa koo bira jira. Kana maatiinis itti himaa turanii amma yoonatti isatu himuu dide. Isa kanaaf immoo egaa wanti godhan hin jiru. Dhiiga ilkaanii kaan tufaa kaan liqimsaati jedhamiti Oromoon. Isa kanaafi ammas hin gorsa. Egaa mucattiin kun kan uumamte gaa'ila keessan dura waan ta'eef ammasoo ta'e egaa Waaqayyotu namaaf kenna. Isa kanaaf dubartiin immoo ogummaadhaan manufii bulfachuu qabdi. Isa kana dhiisisiin jedha. Waan jiru immoo maatii faana teenyee jaarsa faana teenyee furmaatatti barbaaduu dandeenya jechuudha. Isa kanan siin jechuu barbaada yaa obboleettii koo. Irra caalatti immoo qaama nuti wal arginee walaasofsiifnee baay'ee natti tola. Ammas Waaqayyo jedhe qaaman dhufee haasa'uu ni dandeenya. Kanaaf waan jiru maatiidhaan teenyee jaarsan teenyee haasofnee furmaatatti kennuu ni danda'ama. Kanaaf aarii keessaa bayii hin dogoggorre siin jechaa hin jiru. Obboleessi koo Fayyisaan dogoggoreera. Gaa'ila isaattis jeequmsa kan naqeessaadha. Maaliif itoonni jiru nuti darbinee gidduu keessanitti dubbii uumuun nurra hin jiraatu. Isa kanaaf callifnee hanga yoonatti immoo itti majennee teegaa turre. Inni siin himne egaa dhugaanii hin qal'atti malee hin cittumoo maal jedhure. Isa kanaaf gaafa tokko dhugaan akkanumatti ba'a. Kanaaf immoo mucaan gaa'ila keessan dura waan taateef egaa Waaqayyumaa jedhii dhiisisiin jedhani gama kootini nagaa buusaa dogoggorri hin jiru jechuu miti. Dhoksee daandii amma kanaa deemuun dogoggora guddaadha. Isa kanan siin jedhaa ani gama kootini waan jiru hin mari'annaa adaraa sittaa ta'u wanti godhan hin jiru dhiisii siin jedha. Ani kanuman si gorsa obboleessa kootti immoo baay'ee gaddeera. Waan amma uumamu kana too jalqaba dubbatee kun hunduu hin uumamu. Daandiin dhugaan deeman immoo nama rakkisu jechuudha. Isa kanaaf Waaqayyo gidduu keessanii taa mul'atu isiniin jechuun jaaladha. Isa kanaadha. Irra caalatti immoo qaama wal argine haasofna. Baga dhageessan dhugaan kan ilma Waaqayyootii jedha namni naa taratu. Dhageessanii miti arraba obboleettirraa kun hundi yaa'e jechuudha. Kan isin garramu keessaa walitti haasa'ani akkan oduu kaaseeni naa kaasuu didde bilbila nan qaxaqaxa naa kaasuu didde. Achumaaniin sagalee lafa kaa'eef karaa waasaappi yeroo daata fayyadamtiillee jechuun waan amma kana fayyadamtu miti miidiyaadha. Miidiyaa waan fayyadamtu miti garuu waasaappi imo namna fayyadamti. Achumaaniin lafa godhee fi guyyaa sadii booda naa deebifte. Garuu gaa'inaa sofsiiftee isaa deebisii dhugaa jiru bakka jedheen ta'ee yookiin immoo sodaatteetti boruun sobu dhugaa jiru hin beeku bicha. Namun gingilchaadhaan gingilchu gooteet tokkollee nan bifnee adda baaftee axxarte natti himte jechuudha. Si jammaranii dhugaa jirtu ijoo ishee arginaan malee gara keessan hin finne duruma isaa dubbii kanan kaafne bara. Dhaga'u duran dhaga'e garuu amma naxxarra'utti waan tokkoon si jammar akkanumaan hin lafu jechuudha. Duran ijoo ishiirra ga'a jechuudha. Akkasitti kunoo obboleettiin Fayyisaa ofuma dhugaarratti ragaarratti baatee
Sinii galee dhugaa irratti baatee kun akkasitti sagalee amma kana baay'atu wanta amma kana baay'atu sagalee daqiiqaa laman kaa'ee faani dhugaa jiru na sobuuf hin deeminii. An dhugaa jiru boru waliin jira namaatiidha waan ta'eef akka hin taane itti waliin laallu daa'imni keenyas waliin laaltu dhugaa jiru badhu jedheetumaan erginaafin satat goote kana xaragdee natti ergite jechuudha. Sinii galee yoomiyyuu jechuudha dhugaa keessaan hin qallatti malee baddu waan ta'eef dhugaa qabadhaatii deema. Sinii galee dhugaa jiru dhiiftanii hin deemina. Isuma har'agaa kunoo yeroo kanatti kuni gadi ba'u mana moromuu dhaqin dhageessu yeroo tokko irri gowwaa sinse'a kana bara gowwaa sinse'a. Maaliif information argattu hin himamu hin mul'atu jedhee deema jechuudha. An kan isin garramu keessa ammoo karaa firasaan argadhe dura caafii booda karaa dhunkoon mirkaneeffadhe malee caafii dura kan hin argadhe karaa firasaatiti. Sana boodan itti deeme karaa fira kollee dhugaadhaan mirkaneeffadhe jechuudha. Namni naannoo isaanii jiru jira firri waan ta'eef. Gudiisaa kana hundumaa gadi yaafte obboleettinis jechuudha. Kan isin garramu biraa ani fayyee amma uumaan jedhu waan ta'eef kunoo sagalee akkuma argaa jirtanii qaxxi jedheetaan mucaallee dhaqee isinii waraaba jechuudha. Manum jaraallee balbala rukutee dhaqee isinii waraaba. Hammuma har'ammoo maali akkana soban isaanillee isinii fan waraaba jechuudha. Isinii galee kana kunoo gudiin nama tokko gaarii fakkaatee miskiina jettu gaarii dheettu nama tokko beektan garuu akka billaa karaa lamaaniitiin isin mura jechuudha. Isinii galee otoo nama waa'ee isaa tokko qorachuu minaamina dhiisee bakka akkuma duratti amaneen jalqabee omaan dhaga'u sun dhugumaa dubbachuudha. Garuu nasumatti mucaa kana waan fedhe godhaa fi waan fedhe haa godhuuf dhalattee yaada maal godhu. Garuu na dhoksee iddoo kanatti otoo nan hin beekin dafqi koo karaa biraa yaa'aa jechuudha. Karaa lama yaa'aa jira jechuudha. Mana namaatti kan dafqa koo yaasu mucaa sana qofaa yaasu amma ilmoo keessan mee warra raba deemtan haadhaaf abbaa keessan ookii obboleettii keessanitti kennattanii kan qallaba ishii kiraa manaa ishii seeran danda'e malee siin guddisu kan jettu hin jirtu. Biyyuma hambaa haadha keessan bira keewwattanii obboleettii garaati jettanii ilmoo keessan bira keewwattanii deemtanii yoo ilmoo keetii seeran qallaba seeran kiraa manaa kaffaltee anis hojii dhiisen biyya taa'a naafis kanfali kan jettu hin jirtu amma obboleettiin keessan. Akkuma sanaa isaan kunis yoona ilmoo kee guddisuuf sarratanyaallee qaxaraa jirra jechuu danda'u. Nyaata ishiitii kanfali jechuu danda'u. Jireenyi garaa lamatti qisaasa'a jechuudha. Isinii galee jireenyi karaa lamatti qisaasa'a. Mucaa tokkoof jecha qophaa achitti maaliif na dhoksuuf muddamanii cannaqamanii jiru waan ta'eef qallamni qophaa wanti ishii qophaa firii ta'ellee deemee waan ishii dhaabitullee hin bitu bitaa jedhee kenna namni hin binne jedhee irraa nyaachuu danda'a jechuudha. Argitanii? Akkuma haadhoon keessan sun fakkeenya kaleessa mana akka ilmoo kootti si guddisattee deemtee akka nama eeyutti damooza sin gaafatti jechuudha. Akkuma sana damooza isa gaafatu. Biyya kanatti immoo har'a teessanii damooza iddoo lamatti ishee ergochuun amma akka ulfaatu ilaala. Argitanii? Innaa baay'ee tokko nagarrame an dhugaa kootiin qabadhee har'allee ganaan gadi foole ginnuma waan inni isa faana iyyuu jiraadhu nan fakkaatu. Fayyisaa faana waan innuma isa faana jiraadhu nan fakkaatu. Jalqabum obboloonni dhugaadhaan hayaasan ammallee habaasan nan baasisa. Garuu waan inni isa faana jiraadhu miti. Iddoo lamatti maafan dafqa koo jireenya jedheen jiraachaa jira maafan iddoo lamatti baasa dafqa koo. Maaliifan kanfala iddoo lamatti dafqa koo? Maaliifan qisaasessa dafqa koo iddoo lamatti? Inni nama lamaa miti maaliif ilmoo iddoo lamaa godhata? Maaliif dubartii meeqa maaliif rakkisa? Ilmoo iddoo lamatti maaf rakkisa? Wanti isin jiru jechuudha. Kanaaf dhugaa jiru hadda isinii baasuudhaan barbaadan isinii fidee jechuudha. Namitti ko maashaallah dha kanatti ishiin isin booni fuula bareedduudhaatti dubbata. Awwaayee ishii kanalatti diqaalaa fi nu hammame ishii kanalatti. Ayyo shoshaa ko abbaayee ko ammototaa ko. Bye bye.